ila maaloon isiniin jedhee wayya bakka dhugaa waaqayyo ani warri na maraachi biyyaa maalirra jirti naan jedhu warraan akkana jechuufi haatittuu hin maratti waan ittiin galfattu hin qabdu homaan jettu akka gaariidha hin galtiin jedhaan waan hin jedhee dubbaddu wallaalee dhugaa waaqayyo sammuun koo na dhibbate gaarraallee ammallee na dabalu akkana jechuun bakka garaa na haggaan ba'ee jira jechuudha baay'ee tokko bakka malee irra jirti mee akkamitti yoo achi keessaa baafanne birriin illee haa baduu mee achi keessaa akkamitti yoo baafanne na wayya warri ijoolleen joordaa mee warri nu gargaaruu dandeechan dhugaa waaqayyo. La ilaha illallah. Isinitti dhaga'ama sagaleen koo. Dhageenyee jirra seenuu koo. Dhageen jira ani biyyan jira wanti isin gochuu danda'u sagalee ta'uu qofaadha malee isin gargaaruu wanti hin danda'u hin jiru. Dheengadda dubbadhee bara. Ani kun otoo rabbiin na dandeessisee dhibba isinii ta'ee bakka dhibba goree osoo isin gargaaran natti tola. Garuu waan tokko wanti isin gochuu danda'u hin jiru uummata. Sagalee isinii ta'uu qofa wanti hin danda'u. Wallaahi. Sagalee ta'uudhaan alatti wanti isinii ta'uu hin ta'u. Wajjiniin laalee Joordaan jiru ijoollee suni hojuun bakka tokko jiru bakka tokko ijoollee qalee dhukkuba eebiluu ishee hin beeku akka waan ani baraaree beekuutitti viidiyoo keessan hin maalatti dhanga maaloo du'e jette na qabu heddii bakka akka waan kunoo na qabachuudhaan natti kaattuu akkasitti achi geejjaa iyyiti iyyee mataan na dhukkubee tan halkan sanatti zuuretu kaleen keechaa gadi bu'ee sayilachi hin qataqqatu ishii mana kana hojjechiisu birrii takka qabu ishii hin beekan eebiluu akka taate san hin beeku kazaa silkii irraa fuudhee darbate. Inaaseen naan jedhe naan maal barbaadda naan jedhe. Waan akkanaa kana ani garuu waaqayyo duwwaatu beeka kana namni beekuu hin danda'u dhugaa waaqayyo baay'ee na gaddisiisa jechuudha ishii kaleen dhukkubsuu akka ishiin jirtu hin beeku Joordaan keessa jirti akka malee iyyiti bakka baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo. Taaptaabii godhaa ishee jiru bakka ganneen jirtu sana taaptaabii godhaa warri Joordaan jirtan warri waraqaa qabdan please wal gargaara wal gurmeessaa maaliif alagaatti wal dabalatanii wal kennitu please warri waraqaa qabdan. Ijoolleen keenya warri waraqaa isiin itti jiraattu mana sadi mana afur hojjettee jiraatti kanatti iyyuu. Innaa inni isiin bira bultee bira ooltummoo jechuudha kan isiin hojjettu ollaafa hojjetti. Inni isiin bira bultee bira ooltu maraatuudha. Kaallitti maraatu jechuudha. Ishiidhaan nyaata yoo giza tokko fidan isii kanaa hin fidan. Waaddanyaa kooti wallaahi baay'ee rakkatte. Kan kanaan dura mana geeddarattee turte. Manni isiin geeddaratte kun isa kana geeddaranii isa darbeerraa immoo amma waggaa lamaatti birrii kan kee birrii siin kenninu gaafatti galtu sii kennina jennaan akkanaan hin tasmaamuuttee baate jechuudha. Kanaan lammaffaadha manni siin lammaffaa galtee kuni kana. Wallaahi waan gootu dhabdee akkatti shuun ijoolleen dhiiraas mana keessa jiranii itti kakatu bakka akka antinaa keetiitti nu laalinii bakka miidhaa biraarraan ga'uudhaa itti kakatu. Wallaahi waan hin godhu suma wallaahi karaa jarri birootti dawwallaan immoo wanta tokko irra kan taa'e akkasuma yeroo tokko. Mee warri ol seentan miutii qabadhaa please. Warri ol seentan miutii qabadhaa maalidhaa? Hayyee. Yeroo tokko yeroo lama sii geeddarreerraa giddeetaa taa'uu qabdanii. Rakkoon qabu hojii rakkoon qabu haa hojjettu namni silas hojjechuudhaaf ba'e nyaata malee namni akkamitti hojjeta. Maal gochuu qabdi kana keessatti akka kootiitti wajjin hin dhaladhe wallaahi manni sun nyaafamanii si walitti himtinaadha. Ani addunyaa isiitti maal akkan godhu hin beekuu hin dandeenye. Isin biraa yoo mala argadha jechuu barbaadde. Kan nyaataallee kan hojiillee rakkoon qabu sila numa dandeessee yoo dabarfatti namni nyaataan inni kan jiraatu iyyuudha. Garuu immoo inni itti dhaadatamaa jiru inni akkas jedhamaa jiru immoo inni ulfaata sii galee. Ulfaate itti kakataa jiraatu wallaahi. Inni kana jiraattu akka ruuhin namaa gaafa jiraatu gaafa kontoraata sii fittee baate isiin iyyuu wanta baate tabaatu rakkoon qabunni. Garuu itti kakataa jiraatu. Wanti godhamuu fi danda'u maali mee warri beektan warri seera isaa beektan warri seera biyya sanaa beektan mee seerri hin jiru jettan isilas biyya sana maal yoo godhame keessatti mana sadi mana afur immoo namni nyaata malee akkamitti hojjeta ishee haa ta'u iyyuu immoo nyaata wallaahi bultii saditti misaa tokko nyaatti giza tokkotti nyaatti. Biyya kam jirti? Joordaaniin jirti. Guddicha warra sikkoo mandoolaa fudhadha. Joordaanii kunis? Wallaahi. Guys, tap godhame. Koppiliin kuma sadi galcha.
namni bar guyyaatti sadii nyaatee iyyuu ga'aan jiru. Isuma namni hojii hojjetu immoo gaariidha. Maraatu wajjiniin billaa fudhatteetti kaati qaallittiin kunoo na ajjeesuuf itti kurrifataa bultii raftu halkan sa'aatii 9tti rafti ganama sa'aatii 2 mana afur hojjetti rafiitii malee nyaata malee inni akkanatti taata. Naannoo kam jirti? والله نانو سيلي بيشون جوردا ما ترشا لفاتي والله وان سيدي بروكي سلفا أرام سيسو وان سيدي فوتوم نامني كاستنا ترجي تشون كانوا كانن أرام مارتي أرام سيستنا تغل سيستي أنا أقول فولي سيمي اللي سيكول عالتين إيتي تشون والله شوغارا كابيني بنياتا بلتسالي بلتي أفرتنياتي والله ما علم بيكان أكن جدي هاسوين كبوان biyya hin galchanu yoo biyya galchedhan waggaa kee fixeeyyuu hin galtoodhan macarrashaa isa biyya otoo kontoraataan fixeen galuutii miti. Kontiraata fixeetu hin galtu? Kontoraata fixeeyyuu hin galtoodhan waan si dhibu. Kontiraata fixeetu hin galtu yoo ofiisuu fixeetu malee rabbitti. Wallahi akkas godhanii waan hin jedhu hin beeku. Intala kana yoo achi keessaa bachisiisan malee hin danda'amu natti fakkaata akka yaada kootiitti ganni. Maastaffaat karaa michaala iመስለኝ. Ishee bachisiisuudha kan namni ijoolleen ala hojjetatun isaan nama gargaaranii bachisiisan malee baduu. Sijjammara mamma isheen kilo baadiyyaa jirtu hin jennee naannoo ni jiru kana jiraachuun ooltu bakkeen isheen jirtu ammaan irraa kiiloomeetira meeqa fagaatti laata? Wallahi baadiyyaadha wantichi guyyaa tokko deemamee biiroo minamii deemama naan jettee biiroo gizana farramsiisuu dhaqan wette guyyaa tokko deemnee achi qaqqabne jettee bakka biiroo. Bakka nani jiru kana jirti. Ani dimbira Israa'el irra jiraami as jirti jechuudha. Nuti amma sa'aatii 4 deemna bakka biiroo ga'uudhaaf. Wallahi akkas naan jettee naanis. Akka sa'a 8 bakka as jirti naannoo kana jirti naannoo nani jiru kana jirti. Amma wallahi maalin beekaa. Namni Joordaan keessaa waraqaa qabaatee gaxarii kanallee akkamitti gaxarii dhaabuu bachisiisuun ni ulfaatu xiqqoosi. Gaxarii dhaabachisiisuun ni ulfaata ijoolleen immoo alaafti nafratanii bachisiisan jecha gaxarii amma asii nan badoon ani tun. Mucaan tokko gaaddeenyaa dhumti kan keenya ijoolleedhuma beekanu akka baddu jechuun haasaa turre badi minaamin jedhaniin ture gizeen qajeelchuu fi haana mucaa inni na fuudhe jetteeniin kanattis immoo inni na fuudhe waan ta'e inni barbaade waa hunda guuteefi jennaan akkanatti makiinaa keessa ciifte wallaahi waan guddiidha makiinaa keessa akkanatti ciifte akkanatti teessatteeniin ani inni soraadhee baduu soraadhee maanni inni akkanatti himtu waan jettees immoo kara sanaan hin soraatte. Na miirri isinitti maa turte akkaataa isinitti maa turte isuma manatti soraataatti waan biraatii miti. Makiinaa keessa maaltu ciibsa? Makiinaa keessa ciiftaa akkanatti ciiftaa yookaan namni si argaa jechi waan inni barbaade guutuufii qabda haalichi akkanatteeniin. Shufeertichi dhaqee ishee fuudhu taaptaap isa barbaade taaptaap godhuu qaba? Gochuu qabdeetteeniin dhugaadha wallaahi. Jedhiin ilmoo fuuti jedhiin cinqinaamitti ilmoo cinqinii. والله أقوم يوني بدي جدني إني سيمانة تزورات سكنا مال كل بيت والله دوغارا وانج سينجت تكو هاسارا كام تبرانت تاب بيسا موبايل تاب بيسا بدو وكنا بوليس بوليس اسمه Isin kun hin qalladdu moo qoy naan galle isin kun hin qalladdu moo jireenya jiraataa jirtu moo namummaa qabdu moo hin qabdan yeroo kolfamus yeroo waan xiqqoo dhufu hin kolfitu yeroo tokko dhufu hin boos. Ashaangulliitii rakkattee boo akkasii wallaahi. Aboo zibalaa eeguuteeta. Akkam taanalee soore akkam goonalee shemma kan nama galchii bishaan cufadhee dhufa ijoolleen rafeen bullee dallee amma ofirraa rafuudha isaatiin xiyyees gahaa jirti. Agasanii garuu haasaa deemee tanan bishaan cufee dhufa amma ture. Taap godhana warri boolii kana qabdan deeminaaga ijoollee galchitu wayyee. Maskii nama galchi maskii asii jirti miti muitti qabattee. Annan galcha of darbu yookiin maayikiin qabatan maal godhan rakkate be. Warramna isin qabanne galchuu barbaade ol galchii haacee immoo koppiliinkii 3,000 inni geejjisile 3,000 buuchisitu galchi kinoo sinan galcha oo sin galcha maayikii qabata tartiibaan bala manjira maskii bayiga maskii la bay ijo 3,000 amma 3,000 ga amma ijoollee go galatoma warra siista
Akkam ooltan. Mute kabadhaa please mute kabadhaa amman copy linkii kuma sadii geessisutti jaartiin ishee eega minxaafii 18 miicisiiftee booda dachaasiftee isumaa rukuttee darbattee kuffistee siin garabsiisa jettee itti dhaadhataa jirti biiroo si keessan biiroo si tumsiisa jedhaanii jirti osoo siin hin deebiin yoo deebitee hin beekamu bar yoo na biiroo jirti hin beekamu yoo na tumaa jiru yoo na dhiitaa jiru bar yoo na dhiigaa afaanii funyaanii fidaa jiru hin beekamu yoo jiraatte garuu akkasiin dubbistee biyya sana keessaa akka itti baasuu dandeenyu yoo arganne baasisuudhaaf irratti hojjannaa copy linkiin haa godhaa hundi keessanuu. Thank you so much. Irranyaina, Magdi, Soretti, Jimma, Luce. Thank you so much. Hundi keessan yoo akkam ooltani. Jirra, alhamdulillah. Baga jiraattan dhugaa. Hayya. Tuga namichoota akka Joordaanitti baay'ee tokko rakkattee jirti. Erga deemtee waggaa 3 hiqamaa hin hojjechiifnee fi baay'ee tokko dararaa jiru dhugaa waaqayyoo jechuudha. Mucayyoon warra gargaartu warri baay'ee hiyyeessa harka qalleeyyiidha. Warri qaban tokko gurguratanii haati gabaa hojjetti. Isuma saniin ala oofatte akka nama tokko jijjiiruudhaan jijjiirtu jedhanii mana ijaaraaf jettee qorqorroo muka bichaa dhaabsiifte fi saniin jechuun maal godhaa warri biiroo mana namaa galchaa barri ishiirraa nyaattu mana namaa kan galchuu qaamaan hojjechiisanii ishiin sirrii miti jedhanii manatti dabarsu jechuudha.